Dilbataa. Subscribe kuda. Kabajamtoota fi dhaggeeffattoota keenya har'ee watabajjii 9/2015 biyya danaa Nederland yookaan Holland jedhamtutti argamna. Hiriira gaggeessaa jiru. Hiriirri kun kan gaggeeffamu guyyoota 2 fi gaggeeffamaa jira. Biyya kana keessatti keessattuu bakka amma itti gaggeeffamaa jiru kun bakka mana murtii addunyaa funduratti gaggeeffamaa jira. Mormii fi aadannoo adda addaas dhageessisuu jiru. Yeroo kana keessattuu adeemsi biyya keenya keessatti yookaan biyya keenya Oromiyaa keessatti godhamaa jiruu fi mootummaa abbaa irreetiin doorsifamaa jiru ilmaan Oromoo sirritti balaaleffachaa jiru kunoo akkuma itti fufeen jira. Kana bichaa miti biyyoota ollaa keessatti akka Beeljiim, Jerman, Siizerland, Norway kanneen kana fakkaatan hedduu biyyoota adda addaa keessattis warroonni biyya alaa jiran, Oromoonni biyya alaa keessa jiranii fi akkuma biyya keessatti mormiin jalqabe mormiin ilmaan Oromootaa gara funduraatitti finiinee yookaan itti deemaa jira. Qabsoon uummanni Oromoo jaarraa hedduu itti dhamaafamaa dhufe. Tuqiinsi weellisaa Hacaaluu hundeessaa yookaan du'a Ajjeechaa isaatiin sababeeffachuun qabsoon Oromoo daran akka cimu taasifamee jira. Kanaafuu gara fuulduraattis mormiin kun waan itti fufu wanga Oromoo fi Oromiyaan bilisa baatutti mormii hamaa yookaan yeroo ammaa kana akkuma itti fufeedhaan yeroo ammaa kana keessattuu biyya keenya keessatti sarara intarneetaa balleessuun ilma namaa mana hidhaa keessa teessanii jiraachuun sirriitti balaaleffachaa jira Oromoonni biyya alaa keessa jiran. Haa ta'u malee yeroo ammaa kana keessattuu odeeffannoon miidiyaan akkan arganne miidiyaa sabni Oromoo qabu miidiyaa OMN cufamuu isaa saatalaayitii irraa buufamuu isaa uummanni Oromoo gaddaa fi gammachuu akka hin qabne yeroo yerootitti deddeebisee ibsa adda addaas godhaa turan yeroo adda addaatti saatalaayitii irraa darbachaa har'as kunoo biyya keessatti sagaleen uummata kanaa akka hin dhagaamne sarara intarneetii akka addunyaadhaan yookaan odeeffannoo waliin qonnamne mootummaan abbaa irree ukkaamsa kana sirriitti balaaleffannaa fi yaadannoo adda addaa qabatanii barruu adda addaa fi kanneen kana fakkaatan namoonni asitti mootummaan amanu bulchaa jiru mootummaan abbaa irree kun mootummaa uummata Oromoo bakka bu'uu miti. Mootummaan kun mootummaa afaan qawweetiin faajjessee simbulcha jechaa jira. Yeroo Oromoon ifa dukkana keessaa bahee gara addunyaa maal akka fakkaattu hubatee qabsoon maaliif itti deemaa jirtu yeroo qabsoo isaa karaa nagaatiin gaggeeffataa jirutti mootummaan abbaa irree fuula keessa deebi'ee faajjessuun uummata Oromoo kumaatamaan lakkaa'amu mana hidhaa keessa kaa'ee yeroo kanattu hayyoota Oromoo, beektota Oromoo, qorattoota Oromoo fi hubattoota Oromoo qabsoo Oromoo xiinxalan mara mana hidhaa keessatti guuruudhaan eenyutu biyya kana keessatti mirga qabaachuus danda'a kan jedhu abbaan murteessaa uummata waan ta'eef kanaafuu uummanni mirga ofiitiif dhaabbatee falmachaa mormachaa jira. Harri waxabajjii 9/2015 maarree hiriirri kun waan har'a bichaattis dhaabatu hin fakkaatu. Gara fuulduraatiin qabsoon Oromoo fi Oromiyaan irra jirtu kun gara fuulduraatti akka tarkaanfatu itti adeemaa jiru. Haa ta'u malee biyya keessattis uummanni Oromoo yeroo ammaa kana odeeffannoo argachuu dhabus gaafa sarara intarneetaa kun saaqame odeeffannoowwan biyya alaa keessatti godhamaa jiru kun haalli aarsaan kafalaa jiran kun yookaan adeemsi godhamaa jiru kun akkuma itti fufeedhaan hanga gaafa ilmaan keenya mana hidhaa keessaa bahanii yookaan Oromiyaaf Oromoon biyya abbaa isaa dhugaadhaan gonfate qofaadha qabsoon daran kan dhaabachuu danda'u. Hanga sanii garuu aarsaa du'a jiru biyya Oromiyaa keessatti qabnu qabeenyi hundi qabeenya mootummaan dhuunfate malee mootummaan abbaa irree kan qabeenya sabaa dhuunfate malee yookaan sabni itti tajaajilamaa waan hin jirre kanaafuu kan haftees kan haftees fudhachuu danda'ama yookaan gubuus dandeessa yookaan balleessuu dandeessa. Kanaafuu kanaan booda qabeenya qabnas hin jennu biyya qabnas jennee teennu han jedhu falmiin kun kan itti fufaa jiru. Falmiin kun keessattuu dhala ilma namaa akkuma ilmoo bosonuu gadi ba'anii adamsanii ajjeesuun yookaan reebuun ilma
sababa tokko malee ilma haadha jalaa fuudhanii lubbuu galaafachuun akkasumas immoo weellistoota Oromoo waggaa waggaadhaan aarsaa kafalan saba kana keessatti jiruu saba kanaa jiraataa turan laalanii qacam gochuun baay'ee nama gaddisiisa. Haa ta'u malee yeroo ammaa kana keessattuu maarree biyya Nederland keessattis mormiin kunoo guyyoota lamaaf itti adeemfamaa jira. Kanaamichaa miti gara fuulduraattis qabsoon Oromoo daran akka itti deemnee falmannu aadannoo isaanirraa waan hubatamuu danda'uudha. Oromoo fi Oromiyaanis maarree ilmaan ishee biyya namaa keessa faca'anii jiraatanis yaadaaf qalbiidhaan waan Oromoof Oromiyaan keessa jirtu guyyaa guyyaan xiinxalanii quba qabaatu. Kanaafuu maarree waan saba miidhamessi yookaan sabni gidirfamaa jiru kana ijaan laalanii taa'uu dadhabbiirraa kan ka'e kunootii qabsootitti makamuudhaan dirreetitti bahanii bakka mirgi dhala namaa kabajamutti sagalee isaanii dhageessisaa jiru. Yeroo ammaa kana keessattuu biyya Oromiyaa Oromoon harkaa qabna jedhu alagaan dhuunfachuu jiraachuu isaa uummanni Oromoo kallattii hundaan hubateera. Yeroo uummanni Oromoo dukkana kalee irraa gara ifaatitti dhufaa jiru mootummaan gabroonfataan mootummaan gidiraa Abashaatiin guutame uummata Oromoo afaan qawweetan isin bulcha yookaan isin jiraachisa jechuudhaan kan yeroo adda addaatitti gadi ba'ee karaa sooshaal miidiyaatiin yookaan doorsisaa fi jechoota kaleessa alagaan hin jenne uummata Oromootiin jecha wanni uummanni Oromoo har'a keessa jiruu fi qileen kaleessa keessa turan keessaa bahuudhaaf yeroo isaan tattaafatan deebisee dukkana jaarraa 21 uummanni Oromoo keessatti gidirfamaa ture sanitti deebisuu yaalu uummanni Oromoo har'a garuu fudhannaa jaarraa hedduu itti gidirfame san of duuba deebi'ee waan mul'atuuf waan dhaabatuun fakkaatu. Qabsoon har'a eegalame kunis gara fuulduraatti akka tarkaanfatu yookaan akka itti fufuudha. Har'allee maarree ilmaan keenya kalee dhabaa turre har'as dhabuu hin qabnu. Kanaafuu sagalee keenya mootummaa addunyaatitti dhibiyataa jiru. Kanaaf mootummaan abbaa irree yeroo darbee badhaasa addunyaarraa argatee maarree badhaansuun fudhannaan ani addunyaa keessatti beekame kanaan achi wanni addunyaan na argitu hunda waan gaarii malee waan badaa koo hin odeessitu jecha miila gara malee deeffatee fuula Oromoorraa jijjiirratee alagaa fakkaachuudhaan Oromootti as deebi'ee waraansi hamaa waraanaa jira. Mootummaa kana kan taa'ee ilaalu na fakkaatu xiqqaarraa qabee hamma guddaatitti waan isaa gale na fakkaata. Kanaafuu maarree yaa uummataa akkuma itti yaa uummata Oromoodhaa biyya keessaa biyya alaa warri jirtan sagalee uummata keenyaa haa itti fufnu jechuunis kunuuti har'allee kaleellee falmachaa turre har'as qabsoon keenya daran itti cima malee of duumaluun deebisu nama uummanni Oromootiif jiraachaa ture yookaan goota Oromoodhaaf jiraataa ture qacam gochuun Oromoo daran itti qabsootti cimsuudha malee laaffisuu miti jedhu maarree beektonni Oromoodhaa karaa adda addaatiin maarree falmii isaanii godhaa jiran biyya keessattis mormii isaanii godhaa jiran yeroo adda addaa yoo isaan gabbaanii waa'ee saba kanaa qeeqa hamaa fi wantoota adda addaa isaan irraa falmatan isin bakka hin buutu jechuudhaan mana hidhaatitti guuruun gidirsuun mana hidhaa keessatti torcharii adda addaa gochuun yeroo adda addaatitti waan nama gaddisiisu waan ilma namaatti rangeenya geessisaa turuun isaanis ni yaadatama. Mana hidhaa keessatti yeroo isaan mana hidhaa keessatti ilma namaa gidirsan yookaan ilma namaa lubbuu isaa akka deebi'ee jiruu isaan jiraannetti irratti qaama isaa irratti miidhaa geessisaa turan manni Oromoo miliyoona 60 argaatu isaa ni yaadatama. Maarree har'as kunooti waan gochi kalee suukaneessaa godhamaa ture sun godhamaa jiraachuu isaa har'as baruun baay'ee barbaachisaadha. Qabsoo har'a ibidda qabsiiftee yookaan qanqee facaasaa jirtu kana daran hundaratti tarkaanfachiisuuf ilmaan Oromoo kutatanii kunooti nutu kaleessa itti gabroomne lammata deebinee hin gabroomnu. Gabrummaan kaleessaa nurraa godhu bu'een dhumin gabrummaa lammataa mootummaan Dr. Abiy Ahmediin gaggeeffamu nurratti gaggeeffamaa jiru kun nurratti deebi'ee hin biqiloo jedhaa jiru.
Marre biyyoota adda addaa keessattis falmii wal fakkaatuu fi adeemsa adda addaa godoo walirra hin cinne gara fuulduraatti tarkaanfachiisuuf qabsoo uummanni Oromoo jaarraa hedduu itti dhama'e kana tarkaanfachiisuuf ilmaan Oromoo biyya keessa biyya alaa akkuma itti fufeen jira. Qeerroo fi qarreen kaleessa teessoo isaanii dhiigaan cobsanii fidanii irra kaahan har'a irraa mudatanii uummata keessaa bahanii miliqanii kunuunsii alagaatti dabalamanii bakkuma kalee uummata Oromoo ciniinuu isaanitti deebi'anii achirraa sirbuun uummata Oromoo jijjiiruu hin danda'u. Oromiyaas bakka bu'ee yookaan Oromos bakka bu'uu hin danda'u jedha falmattoonni yookaan dirree irratti bahanii bakka mirga dhala namaa itti kabaja hundura dhaabatanii falmachaa jiru. Sagalee isaaniis dhaggeeffatanii addunyaanis maarree gurra qabaachuu isii miidiyaaleen addunyaa garagaraa rakkoon uummataa fi yeroo adda addaatti dhiyaatu keessaa wanni adda isa godhu yeroo ammaa kana keessatti artistii Oromoo yookaan sagalee uummata miliyoona 60 bakka bu'u lubbuu isaa dirree irratti galaafachuun mootummaa abbaa irree yookaan mootummaa Abiyyi Ahmad yeroo kana keessattuu waraana leenjisee uummata keessa facaasee uummata gidduu jiraachuusaa addunyaan quba qabdi. Kana bichaa miti miidiyaaleen addunyaa gabaasa adda addaa godhaa jiru. Kanaafuu marree yaa falmattoota falmii itti fufa absaayaanni qofaa qabsoon itti fufaa gara fuulduraatti bilisummaan dongoo qabsii seenii dhufaa jecha falmataa jiru. Justice for Hacaaluu Hundeessaa. Justice for Daadi Galaa. Justice for Hayimaanoot Badaadaa. Justice na Abiyyi Ahmed. Kenya kabajaa nuuf kan fuudhanii dhaqee kan duraan duratti keessine paarlaamaa biyya kanaa dantaa haalaa keessa komishinii warra dantaa haalaa jedhaniidha. Isaanis dubbisanii xalaa keenya nuuf kan fuudhanii akkasumas immoo ministeerii dantaa haalaa dhaqee isaanis immoo waa'ee Afrikaa daaf kan jedhan gaafa Afrikaa fi Saharaa galjallaa kan jedhan isaanis akkamitti nuuf kan fuudhanii quba qabna waan keessa jiru quba qabna jedhanii. Kun immoo waan guddaa keessayyuu biyyi kun biyya sana kan jiraachisaa jiru shiidha. Kanaaf itti deddeebinee har'a irraan hin dhaabbannu hiriirri keenyas karaa dippiloomaasiis yoomuu waan dhaabannutti fufnaa
kanaga kan jennu baaye gammachuuda akkasitti wal argine kanatti yaada dhuba rabbiiti baaye gammanne yaa Oromo yoo wal bira dhaabanne waa hunda dandeenye hin beektu hinte humni keenya tokkummaadha kanaaf kallee dhubaa sun jiru baaye kana toomaan jira karaa kiyyaani dassaalanis. Dr. Lee dubbate ragaa waan barbaachisu dhuguma hin dhaadhan nu galateeffatani. Nu galateeffatanii galatamaa dhuftanii nuwa dubbisuu keessaniif jedhanii akka miidiyaa irraallee hordofaa jiran nutti himanii biyya kanatti wanna biyya sanatti keessa deemaa jiru jechuudha. Isinis immoo deebitanii yeroo hundayyuu wanna deemaa jiru nutti himaa nu quunnamaa quunnamti keenya itti afuufu jedhanii kanaaf sirrumaan nu yeroo fudhatanii nu dubbisaniiti talaa keenya warqaa fudhatanii kanaafuu haalli jiru baay'ee nama gammachiisa isaanillee hordofaa jiru jechuudha nuti ofitti fufne. Wanti kun wanni barbaade sun bakkaaf nu ga'a jechuudha kanuma jedha galatooma. Dubbiin kun waan dhaabaati waan dhaaba tokko deeggaruu dhaaba tokko qeequu miti kun sirriitti sin galu qaba. Dubbiin kun waa'ee Oromiyaa fi Oromoo kan amantiidhaan ofiin qoqqoodina. Kun waa'ee Oromiyaa fi Oromoo ammas irra deebi'ee jiru waa'ee dhaabaa miti. Dhaaba yoo bakka barbaadan bilchiginaa yoo barbaadan waan feetan deeggara. Kun itti immoo Oromoo waan mirga qabu waan feetan deeggaru garuu kun waa'ee Oromiyaa fi Oromoo sin galu qaba. Hacaaluu nin duune. Ni jira. Kuma isaan ni baasna. Ni baasna. Firii Jawaar Mohammed. Firii Bakkala Garba. Firii Hamza Borana. Firii Hamza Borana. Galatooma. Yaa Rabbi warra onnee Hacaaluutiin nu bobeesse kana yaa Rabbi nu baa bobeesse. Yaa Rabbi warra isa kuffise nu kuffise. Yaa Rabbi nullee arginee yoo baafachuu dadhabne yaa Rabbi atiin dandeessa dhukka booteetu argita ija ta'eefiitu argita yaa Rabbi nu baa darba. Yaa Rabbi keessa keenna gubatee nu baa gubi. Yaa Rabbi keessa keenna gubatee nu baa gubi. Gowwitti Adaanicha beebee ila kun warra deenheekiin mana murtii addunyaa dura jiru. Yaa gowwitti waan qotee bulaan tokko hin jenne achi baatee warri biyyaa laallee seeraan isin gaafan ila kunoo jiraan malaali laayifii laali deeneekin mana murtii addunyaa dura jira laali dhaloonni kiyyallee godina baale yoo barbaadu takka takka sodaattuun Oromoon argitee seenaa keenna dhiigan barreessine duuna malee sodaannee dunyaallee qabna biyya saamaa guuradha makiinas qabna manas qabna barbaadan bobeeffadha. Bobeeffadha. Dunyaan naftanyaan isin qabde isin sobdee naftanyaan dhiiga keenna gurgurtan dunyaan hin gurguramnu nu. Alamuddiinuu fooqii addunyaa kanamarra diriirseeti anwaa waliin daabboo takkaa buddeena takka nyaatu jiraar. Dunyaan sana yaa gowwoota yaa sartoota yaa ajoota akkam jennee akka Oromoo jennee isin waamnu bicha anin beeku galatooma ulfaadhaa hundi keessanu qabsoon kenna itti fufa yoo ani kufe ilma kiyya itti fufa. Yoo ilmi kiyya kufe ilma kiyya itti aanaa haga bilisoonnutti haga Oromoo lafarraa dhumtetti dhugaaf mormanne dhugaaf dhaabanne haqa namaan hin saamu haqa namaan fudhan kanaa sitti irraa fudhata jira ta ummata keennaan ummata biyya dhugarra dhaabbadha qeerroon biyya fakkeessitanii amaara jettanii miskiina lukaan gabaree galchitanii qochisiifattanii ajjeefina naftanyaa Oromorraa kaasi dura Oromorraa kaasi amaararraa kaasi tigreerraa kaasi. Eni kiinyi naftanyaa waan ta'e dhugarra dhaabadhu miidhi malee nama miskiina amaara jettee homaa bu'aan qabne ajjeefte rabbillee irraa si gaafata. Haqarra hundaayaa haqarra dhaabadhaa zaalima xiyyitii nama qabu naftanyaa kamuu keessa ka jiru xiyyeeffadhaa dhugaadhaan ofirraa dhaya. Yoo dhugaa sanirra dhaabattanii ofirraa dhooyitan rabbi nu gargaara. Yoo miskiina of keessa caqafamidhe yoo waan kalee miliniki. Qomaaxaan harreen dhufe dalage nullee dalayne seenaa saniin nu barreeffamaa jechuu addunyaa irratti dhugarra dhaabadhaatii dhugaadhaan waan jiru karaa dhugaatiin haqa rabbillee ragaa nuu bahu namnillee ragaa nuu bahu karaa saniin injifannoo keessanii fi tarsiimoo keessan masakaatii irra deema
amma kajetu biye kesati akuma jeratti abarri ya rabbi ka oromo basasunu rad nurra lafandai amen ya rabbi ka oromo basasunu raqad ya rabbi nurra jam deje kabai jekat meonne kaba onne kaba melu ka miskine sal ko miskine kaba ya rabbi nurra Mijuu, Dilbataa, subscribe kura. Jolle yertu nalo jiste nalo jiste nalo jiste nalo jiste